Caamsaa 31 bara 2026 kabajamtoota daawwattoota keenya akka mul'atan shabboo miidiyaa irraa odeeffannaaf qabnuun isinitti himaa Shamsuu Bashirii dura irratti matoota oduuti. Jilli Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiraniif wabii nageenyaa argate jedhanis godaantonni ammas tarkaanfii mootummaa hanqachuu deeman. Amnesty International kakuu miidiyaa boordii filannootiin qophaa'ee aggaammii gabaasa bilisaa irratti xiyyeeffate jechuun balaaleffate. Paarlaamaan Gaanaa seera faallaa jaallattoota saalaa wal fakkaataa raggaasise jechuun dhagame. Dirooniiwwan xixiqqoon Hizbollaa waraana Israa'el qoraa jiraachuun dhagameeti jira. Kilabni Faransaay PSG'n Champions League Awurooppaa bara 2026 injifatee jira. Babal'ina oduuwwan tan akka itti aanutti isiniif dhiyeessina nu waliin tura. Amnesty International kakuu miidiyaa boordii filannootiin qophaa'ee aggaammii gabaasa bilisaa irratti xiyyeeffate jechuun balaaleffate. Amnesty International kakuu kana erga qoratee booda ulaagaaleen isaa ifa hin taanee fi hiika bal'aaf kan saaxilaman ta'uu isaa ibseeti jira. Filannoo waliigalaa biyyaalessaa marsaa torbaffaa geggeeffamuuf guyyoota muraasa dura sirni kakachuu boordiin filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa filannoo kana gaazexeessitoota filachaa uwwisuuf baajii beekamtii kennuu osoo hin fudhatin dura gaazexeessitoota dirqisiisee meeshaa to'annoo fi saaxiluu pireesii bilisaa irratti fe'amaa ture Amnesty International ibsa kanaan qeeqeeti jira. Boordiin filannoo ibsa ariifachiisaa guyyaa jimaataa baaseen instituutichi gaazexeessitoonni boordii filannoo qajeelfamuu boordii kanaa kabajuu fi seera waa'ee boordii kanaa odeeffannoo sobaa kennuun seeraan akka gaafachiisu ibsuun gaazexeessonni kana fudhachuu akka qaban ibsee jira. Daayiriktarri naannoo Amnesty ba'aa fi kibba Afrikaa Tsigree Caakutaa mala boordii filannoo kana qeequun bilisummaa pireesii fi yaada bilisaa odeeffannoo yeroo filannoo kana ukkaamsuu ta'a jechuun qeeqa qaban dhiyeessaniiti jiran. Amnesty International itti dabaluudhaan filannoo dura torbaan muraasa dura qondaaltonni mootummaa sadarkaa olaanaa qaban daayiriktarra olaanoo tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyaalessaa obbo Ridwaan Huseenii fi gorsaa ministeera muummee obbo Daani'el Nigaat Eeruunii fi abbaa taayitaa miidiyaa Itoophiyaa gaazexummaa walabaa balaa nageenya biyyaa jechuun duula sobaa banuun mootummaa aangoo isaa cimsuuf mala abbaa irraa fayyadamaa jiraachuun qeeqaniiti jiran. Kana malees ji'oota dabran keessa miidiyaalee akka Addis Istaandardii fi Zaazemaa Reediyoo dhoorgamanii akkasumas hayyamni gaazexeessitoota Rooyiters haqamuun abbaa irrummaa guddaa uumuun namoota siyaasaa mormitoota miidiyaa waliin haasa'uuf baqachaa akka jiran beeksiseeti jira. Jilli Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa Afrikaa kibbaa jiraniif wabii nageenyaa argate jedhanis godaantonni ammas tarkaanfiin mootummaa hanqachuu deematan. Jilli mootummaa Itoophiyaa nagaa fi tasgabbii lammiilee Itoophiyaa ilaalchisee haala yaaddoon sochii farra godaantotaa itti hammaachaa jiru keessatti abbootii taayitaa Afrikaa kibbaa waliin marii geggeessaa ture xumuruu ibsee jira. Kanaanis lammiileen kamuu waraqaa eeyyamaa qabaatanis dhabanis eegumsi akka godhamuuf wabii akka argatan waliigalteerra gahamuun ibsameeti jira. Jilli sadarkaa olaanaa kun gara Piriitooriyaa kan imale hiriirri mormii akeekkachiisaa fi waamicha godaantonni waraqaa ragaa hin qabne hanga waxabajjii 30 bara 2026tti Afrikaa kibbaa gadhiisanii akka ba'an dhiyaachaa jiru dabalatee duula sochii farra godaantota lammiilee alaa keessumaa lammiilee Itoophiyaa irratti aggaamame ilaalchisee yaaddoon erga jabaatee booda ta'uu isaati. Ibsi imala tuuta aangawoota mootummaa Itoophiyaa irraa ba'e akka jirutti jilli kun ministeera hariiroo idil addunyaa fi tumsa Afrikaa kibbaa aangoo bulchiinsa daangaa tajaajila poolisii Afrikaa kibbaa fi ministeera dhimma keessaa waliin dhimmoota kanneen irratti marii bal'aa geggeessee jiraachuu hime. Jidduu lameenis gochaalee yakkaa fi godaansi seeraan alaa karaa seera qabeessa ta'een furmaata argachuu akka qabuu fi xiyyeeffannoon inni guddaan sababa bu'uura daldala namootaa fi yakka kanaan wal qabatan irratti qabsaa'uu akka ta'u irratti walii galanii jiran. Dabalataanis lammiileen Itoophiyaa Afrikaa kibbaa keessa jiraatan waraqaa eeyyama jireenya isaanii osoo hin ilaalin eegumsi akka godhamuu fi tarkaanfiin godaantota waraqaa ragaa hin qabne irratti fudhatamu kamiyyuu seera Afrikaa kibbaa fi konvenshinii idil addunyaa hordofee raawwatamuu akka qabu irratti mootummaa Itoophiyaa imbaasii isaa fi dhaabbilee biroo bifa kanaan tumsa barbaachisu gochuuf waadaa kan gale hoggaa ta'u gama lameeninuu qaamolee yakkaa kanneen daldala namootaa fi saamicha godaantotaa irratti bobba'an irratti qabsoo jajjabeessuuf walii galanii jiraachuun ibsameeti jira. Jilli kun namoonni gochaalee yakkaa irratti argaman seeraan akka itti gaafataman itti dabaluun gaafatee jira. Akkasumas Itoophiyaanota Afrikaa kibbaa keessa jiraatan seera biyyattii akka kabajan gochaalee seeraan alaa irraa akka fagaatanii fi qindoomina hawaasaa akka cimsatan waamicha dhiyeessee jira. Baatii kana jalqaba irratti miseensonni hawaasaa Itoophiyaa Afrikaa kibbaa keessa jiraatan akka himanitti sochii farra godaantotaa kan akka sochii Opereeshin Dudulaa kanaan wal qabatee akeekkachiisni dhiyaate hawaasa godaantotaa biratti sodaa fi dhiphina uumee jira jedhan. Miseensonni hawaasaa sodaa jeeqamaa tarkaanfii hammeenyaa saamichaa fi humnaan buqqa'uu gabaasaniiti jiran. Kunis abbootiin taayitaa Afrikaa kibbaa nageenyi jiraattota hundaan eegame jechuun irra deddeebi'anii wabii osoo kennanii deemaa jirutti ture.
Godaantonni Itoophiyaa tokko tokkos deebii abbootiin taayitaa Itoophiyaa bifa laafaa ta'een kennan qeeqaa kan jiran hoggaa ta'u akka isaan jedhanitti bakka bu'oonni hawaasaa yeroo dubbiin sochii farra alagaa hammaachaa dhufee fi waamichi godaantonni waraqaa ayyamaa hin qabne biyyattii akka gadhiisan dhiyaachaa jirutti mootummaan dhimma kana miira ariifachiisaa ta'een hin ilaallee jedhanii akka yaadan ibsaniiti jiran. Yeroo sanitti imbaasiin Itoophiyaa Piriitooriyaa keessa jiru abbootii taayitaa Afrikaa kibbaa fi bakka bu'oota hawaasaa waliin socho'aa akka jiru ibseeti jira. Imbaasichi haala jiru dhiyoo keessa hordofaa akka jiruu fi lammiilee Itoophiyaa eeguuf yaalii dippiloomaasii gochaa akka jiru addeessee turuun isaanii yaadatama. Paarlaamaan Gaanaa seera faallaa jaallattoota saala wal fakkaatan raggaasisee jiraachuun dhagame. Paarlaamaan Gaanaa seera jaallattoota saala wal fakkaataa akkasumas sochii gocha kana beeksisu kamuu yakka taasisuu raggaa'iseeti jira. Namni gocha jaallattoota saala wal fakkaataa keessatti haala kaminuu hirmaatee argame hidhaa waggaa 3 akka adamu seera kana keessatti himameeti jira. Seerri haaraan kun dabalataan qaamni namoota gocha dhorkame kana keessatti hirmaatan beeku poolisitti eeruu dirqama akka taasisus ibseeti jira. Jaarmaaleen addunyaa mirga namaaf falmina jaan kanneen akka Human Rights Watch seera kana qeeqaniiti jiran. Akka Human Rights Watch seerri kun jireenya jaallattoota saala wal fakkaataa balarra buusa akkasumas lammiilee walii isaanii hordofuun akka wal basaasanii fi walii akkan karaa bana jechuun balaaleffateeti jira. Gaanaa keessatti bara bulchiinsa gita bittaa Biriteen irraa eegalee saala wal fakkaataa wal jaalachuun dhorkadha ture. Miseensi paarlaamaa seera haaraa gocha jaallattoota saala wal fakkaataa yakka taasisuu xineessan Joonaatiin Forzoor seerri kun duudhaalee maatii fi aadaa biyyaatiif gaachana ta'uun kan tiisuudha jedhan ibsa miidiyaa Gaanaa tokkoof kennaniin. Miseensi paarlaamaa kun erga seerri kun ragga'e booda wayita miidiyaaf ibsa kennan seerri haaraan kun seera gocha jaallattoota saala wal fakkaataa dhorkan kanneen duraan turan irra baay'ee cimaadha jedhan. Hirmaachisaa fi baay'ee xiyyeeffannaan kan hojiirra ooluudhaasi jedhan. Namni jaallattoota seera wal fakkaataa deeggaru yookaan tumsu kamuu hidhaan akka adabamus ibsaniiti jiran. Jaarmaan mirga namoomaaf falmu Human Rights Watch paarlaamaa Gaanaa magaalaa guddoo biyyattii Akiraatti argamutti koree dhimma seeraa fi heera mootummatti gaaffii dhiyeesseeti jira. Gaaffiin Human Rights gaafatee koreen kun seerri beekuun akka irra deebiin ilaalamuun kufaa akka taasifamu gaafateeti jira. Gaanaan bara 2024 keessa seera wal fakkaataa baastee turte. Garuu pirezidaantiin Akufo Addo osoo hin raggaasin waan hafaniif hojiirra osoo hin oolin hafee ture. Pirezidaantii Mahamaan ammoo erga aangoo qabatanii booda seera kana akka hojiirra oolchuu barbaadan ibsaniiti jiran. Saala lama dhiiraa fi dhalaa kan jiru qofattiin amana kan jiran pirezidaantiin Mahamaan kanaafuu gaa'illis dhiiraa fi dhalaa jidduutti akka ta'e qofa ibsan. Yeroo dhiyoos biyyoonni Afrikaa hedduun jaallattoota saala wal fakkaataa fi gocha kanaan wal qabatu irratti tarkaanfii cimsaa jiraachuu wal qabate Amnesty International ammoo waan kana balaaleffachaati jira. Manni baree bakka bu'oota uummataa Senegaalis bitootessa keessa seera wal fakkaataa baasee turuun isaanii yaadatama. Bu'uura seera Senegaal kanaan jaallattoonni saala wal fakkaataa yoo wal qunnamtii saalaa raawwatanii argaman hanga waggaa 10 hidhamuun isaanii ibsameeti jira. Dabalataan gochoota jaallattoota saala wal fakkaataa beeysan keessatti hirmaachuunis nama adabsiisaa jira seerri kun. Ugandaan bara 2023 irraa eegaltee jaallattoota saala wal fakkaataa du'aan akka adabdu ibsitee turuun isii ni yaadatama. Dirooniiwwan xixiqqoo Hizbollaa waraana Israa'el qoraa jiraachuun dhagame. Yeroo dhiyoos dirooniiwwan xixiqqoo Fiber Optics Hizbollaan fayyadamu loltoota Israa'el irratti mataa bowwaa ta'aa jiraachuu gabaafameeti jira. Guutuun gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Hizbollaan loltoota Israa'el Libaanos keessa buufatanii fi naannoo daangaa jiran dirooniiwwan xixiqqoo kanaan adamsee hirriba dhorkaa jira yeroo itti gabaasa isaa kanaan. Libaanositti ergaa waliigalteen dhukaasa dhaabuu geggeeffamee as haleellaa Israa'el geggeessituuf Hizbollaan dirooniiwwan xixiqqoo kanaan deebii kennaa jiraachuus gabaaseeti jira. Jaarsummaa Ameerikaatiin Israa'elii fi Libaanos jidduutti waliigalteen dhukaasa dhaabuu erga geggeeffamee as loltoonni Israa'el 11 ajjeefamuu isaanii gabaafameeti jira. Kanneen keessaa 8 haleellaa diroonii xixiqqoo Hizbollaan fayyadamu kanaan ajjeefamuu Reuters gabaasee jira. Hizbollaan dirooniiwwan xixiqqoo kanneen buufata loltoota Israa'el kibba Libaanos keessatti buufatan irratti kan xiyyeeffatan hoggaa ta'u namoota nagaa daangaa Israa'el keessa jiran irratti haleellaa geggeessaa jira jechuun dhaabbanni Israa'el Almaa Research Center jedhamu ammoo gama isaatiin gabaasee jira. Erga ji'a Eebbilaatti Hizbollaan haleellaa dirooniiwwan xixiqqoo Fiber Optics fayyadaman 100 ol gandoota daangaa Israa'el keessa jiran irratti dhukaasu ibsa dhaabbanni Almaa Research Center kun baasee ibseeti jira. Rakkoon jiru dirooniiwwan kanneen dhufuu isaanii wanti beekamu hin jiru kan jee gabaasni Almaa Research Center kun osuma teessee jirtu kan sirra ba'e argitaa jechuun gabaase. Gaggeessituun mana maree tan taate Saamii Zaanetii akka jettutti dirooniin kun yoo jalaa fi desee hordofa jetti ganda Israa'el Shaamoree jedhamu haala ta'e hoggaa himtu. Dirooniiwwan Fiber Hizbollaan fayyadamu kanneen rokkeetii fi moortarii Hizbollaan fayyadamuu caalaa yaaddoo guddaa Israa'elitti uumanii akka jiranis gabaasalee ba'aa jiran ni mul'isan. Dirooniiwwan kanneen adda kan isaan taasisu dursanii arguu caalaa miliquuf carraan jiru dhiphaa ta'uu isaati. Kan biraa immoo lafatti gad dhiyaatanii kan balali'an ta'uu isaanii ammoo waraanni Israa'el dambalii raadiyootiin hordofee akka hin fashilsine taasisaa jira gabaasni kun.
Hizbollah mala waraana drooniiwwan optikaal fayyadamuu kana Uykuree irraa akka baratees Alma Research Center ibseeti jira. Drooniiwwan kunneen guyyatti yeroo hedduu daangaa Libaanos irraa gandoota Israa'elitti waan ce'aniif sagaleen akeekkachiisaa guyyatti yeroo hedduu akka dhaga'amanis ibseeti jira. Dhumarratti oduu ispoortiitiin tapha xumuraa waancaa Champions League Awurooppaa bara 2026 sanbata kaleessaa caamsaa 30 bara 2026 isteediyeemii Pushkash Areenaa kan Budaapest Hangarii keessatti Arsenaalii fi Paaris Saint-Germain jidduutti godhamaa tureen olaantummaa Paarisiin xumurame. Tapha kana irratti PSG'n tapha rukuttaa peenaalitii 4-3 Arsenaal injifachuudhaan waancaa Champions League Awurooppaa bara kanaa injifachuu danda'ee jira. Goolii jalqaba Arsenaal taphicha irratti daqiiqaa 5ffaa irratti goolii Kai Havertz kubbaa Leandro Trossard irraa argate dandeettii dhuunfaatiin gara goolitti ofee goolitti jijjiiree taphni tokkoo fi duwwaan boqonnaan xumurame. Erga boqonnaa irraa deebi'an booda daqiiqaa 64ffaa irratti Kvaratskhelia sanduuqa peenaalitii keessatti kuffifamuu isaatiin wal qabatee peenaalitiin PSG'dhaaf kenname Usman Dembele gara goolitti jijjiiruun taphni tokko walqixaan xumurame. Taphichis daqiiqaa 91 walqixaan xumuramuu dandeetti jira. Daqiiqaa dabalataa 30 ida'amus gareen lachuu goolii walitti galchuu osoo hin danda'in daqiiqaan 120 xumuramuun gara peenaalitii deemanii xumura irratti Paaris 4-3 injifachuun waancaa Champions League Awurooppaa fudhachuu dandeetti jira. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan shabboo miidiyaa irraa isinii qindeessine kana fakkaatanii Anshamsuu Bashirii qophiileen shabboo miidiyaa itti fufanii nagaan tura.